Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu daawwattoota hordoftoota SC Media waan akkuma beekamu har'as odeeffannoo tokko isiniif qabadhee dhufeera. Chaayinaalii kanaaf haaraa warri taatan subscribe gochuun dagatina. Mana ilaalaa jirtan kuni bal'inni kaaree isaa kaaree 140, mana kutaa 2 mukaan kan ijaarame, mana kutaa 2 qaba. Seera qabeessa, kaartaa pilaanii qaba. Bishaanii fi ifaan hin galleef. Naannoon isaa manni kun kan argamu gaa magaalaa Jimmaa naannoo Qojii kan jedhamu yookiin Qeerroo Addabaabaayii bakka jedhamutti kan dhiyaatudha jechaadha. Gatiinsaa baay'eetti rakasa, salphaadha. Bitachuu warri barbaadan bilbila keenya 09000085 na of kolshaa, 0900083610'iin karaa Telegiraamii, Iiboo, Waatsaappii nu argattu. Kallattiin hin bilbilinaa. Telegiraamii fi Iimoon argadhaatiin wajjin haasaa. Akkuma ilaalaa jirtanii mooraansaa kana fakkaata. Gatiinsaa qarshii 400,000. Qarshii 400,000 jechuun kaaree 140, seera qabeessa, kaartaa pilaanii kan qabu. Keessumaa warri biyya ormaatti argamtan qarshiin keessan biyya taa'ee baankii keessa taa'urraa kana bittanii yoo kaawwattan amata 1 amata 2 booddee miliyoona bita. Kana dhugaan isinitti hima jechuudha. Birriin keenya yeroo yeroon kufaa jira. Manni kun yoomiyyuu qabeenyi dhaabbataan hin socho'u. Yoo lafti sirbe iyyuu manni diigame lafti isiniif hafa gatii ta'eef birrii baankii kaa'urraa mana akkanaa bitadhaa. Chaayinaalii keenya subscribe gochuu hin dagatina. Subscribe, like gochuu hin dagatina. Manoota adda addaa biyya barbaadan teessanii yoo gurguruu bituu barbaadan chaayinaalii keenya hin argattu. Asirratti waan isinitti himu, mana keessan, qabeenya keessan, dirijjitii illee haa ta'u, konkolaataa haa ta'u, limoolee gurgurachuu barbaadan viidiyoo daqiiqaa 1 2 waraabaa karaa toora bilbila keenyaa 0900083610'iin Telegiraamii yookiin Waatsaappii nutti ergaa, torbeetuun guutiin isinii gurgura. Warri magaalaa Jimmaa, amma magaalaa Jimmaa waan adda addaa isinii dhiyeessuu gatii calqabnee fi chaayinaalii keenyas share godhaatii nu hordofaa, nu jajjabeessaa jenna. Akkuma beekamu egaa odeeffannoon har'aa kanarratti hin xumura. Gaaffii yoo qabaattan kara keessaa na gaafadhaa. Hiriyootti koo warri tokko tokkos immoo follow godhaa, share, like godhaa. Maaliif odeeffannoon gatiinsaa guddaadha. Bara bakka jirtan teessanii daqiiqaa 3'n odeeffannoo adda addaa argachuun baay'ee guddaadha. Nuun immoo odeeffannoo kana isiniif ga'uu fi kan humna nuu ta'u ilaalcha viidiyoo isin nuuf ilaaltanii, share, like yookiin subscribe isin nu gootan gatii ta'eef kanaan nu jajjabeessaa. Kanaaf manni kun kaartaa pilaanii qaba isinitti himeera. Dafaa bitadhaa. Abbaan carraa eenyu karaa toora bilbila keenyaa 09008369'iin nu argattu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.